amma kanneen irratti dubbadhu waa'ee dhibee miillaa kan miilla itessu kan dhiita miillaa fidu elefantaasis yookaan limfaatik filaariyaasis kan jedhamudha. Dhiita miillaa kun kan dhufu paarasaayitii raammoo filaariyaa jedhamuun kan bookeedhaan namatti darbuun dhufu kan wiichereeriyaa baankiroofti jedhamudha jechuudha. Paarasaayitii raammoo filaariyaa jedhamuun kan bookeen namaa namatti daddabarsituun kan dhufudha. Hidda qaama keenya keessa kan limfaatiksii jedhaman jiru. Limfaatiksii jedhaman kana mancaasuun akka dhangala'aan yookaan liimfiin kan limfaatiksii kana qaama keessa deddeebi'u turan akka inni hin deemne limfaatiksii kana dhorkuudhaan liimfii balleessuudhaan dhibeen kun dhufachuudha. Dhangala'aan kunis luka irratti walitti qabamuun dhiita miillaa fida. Dhangala'aan sirna limfaatiksiidhaan duguugamee qaama keessaa ba'uu malu wanti kun liimfii waan balleessuuf dhangala'aan ni kuufama. Yeroo kuufamoo miilla itessa jechuudha. Baay'inaan miila irratti kan mul'atu haa ta'uyyuu malee harka irratti illee darbee ni mul'ata. Mallattoon dhibee kanaa maali jennee ilaalle, mallattooleen dhibee kanaa erga dhibee kanaan qabamanii booda yeroo dheeraa turuun kan dhufu yoo ta'u, erga dhibeen kun namatti darbeeti xiqqoo tureeti kan mallattoon isaa mul'atu. Sababni isaas mallattoon kun mul'achuuf, dhiiti miilaa kun mul'achuuf sirni limfaatiksii miidhamuu qaba, hojiidhaan ala ta'uu qaba. Kanaaf yeroo fudhatachuu yeroo muraasa booddee mallattoolee kanneen akka ho'ina qaamaa, dhukkubbii gara qaama saalaa irratti namatti dhaga'amu akkasumas dhiita'uu xannacha kofoo irraa yookaan mudaa mudhii irratti xannachi nama dhiita'uu fa'aa nama jalqaba jechuudha. Booda dhiita garmalee kan miila qaama saalaa fi akkasumas harkaa akkasumas harma irratti mul'achuu malutu namatti mul'ata. Keessumaa miila irratti dhiita guddaatu mul'ata jechuudha. Akkasumas dhangala'aa adii karaa qaama saalaa ba'uu fi dhiita'uu tiruu fi qaama keenya keessa kan ispiliin jedhamtu warri kun dhiita'u. Inni kun egaa yeroo dheeraa booda kan dhufudha. Akkamitti yaalamaa jennee ilaalle, yaaliin godhamu guutummaa guutuutti dhiitaa uumame balleessuuf osoo hin taane wanta dhibee kana fide yaaluun babal'ina isaatii fi akkasumas dhibee dhiitaa miillaatiin wal qabatanii dhufan kanneen akka infekshinii hir'isuuf ni gargaara. Yaalli kunis tokko qoricha filaariyaasisii kana balleessuudha jechuudha. Daayitaayil kaarbaamaazin akkasumas albendaazool akkasumas ayivermektiin kan jedhaman jiru kan filaariyaasisii kana balleessan isa kana fudhachuudhaan lammata irratti immoo dhiitoo kana qannasuuf dhiitaa kana qannatuuf marata kan dhukatti maramu dhiita sana hir'isuuf baandeejii akka suuraa irratti argitan kana fayyadamuudha. Akkasumas immoo yeroo itti baqaqsanii yaaluun hir'isan jiru yaalii infekshinii uumame yookaan madaa uumame qorichaa fi haala dhiqatanii qulqullina miilla ofii eeguun balaa dhibee kanaa dhufu hir'isuudha. Akkasumas akkamitti ofirraa ittisuu dandeenya yoo jenne, tokko bookeen akka isheen nu argattee dhibee kana nutti hin dabarsineef irraa of eeggachuun baay'ee barbaachisaadha. Bookeedha kan nama ciniinee keessumaa bookee dhaltuutti nama ciniineetu namatti dabarsa. Isheen kun akka isheen nu arganne gochuudha. Innis tokko agobara yookaan beedineet kan jedhamu naannoo lafa ciisichaatti fayyadamuudha. Akkasumas lafa bookeen itti wal hortu yookaan bishaan yeroo kuufamu yaasuun yookaan balleessuun lafa bookeen itti wal hortu balleessuu yookaan dhibamsiisuudha. Galatooma, turtii gaarii.